garuu eega gurbaan guddaan sanuu duraa qabame ani jiti jaan dhaqee jechuun mana hidhaa san keessa gurba nagarsiisa baarii hogguusan jechuun miciyyoon jechuun yoo heerumte taa heerumtu amma ana kisa yetta amma heerumtu yoo fedhe jechuun karaa ni kaasin oofeen ni kaasin godhaa'u maal qabaa rakkoon qabu ni gammanne bar ni gammanne daawwattoota akka taanuu dhabne ballo Maariyo waa'ee dhalaa maqaadhe akkasi qiyaamaa buusuutu banni gammanne jiruu tana jiraachuu dadhabnee duraan bara jiruu jiraachuu dadhabne tana barachuun amma nu jiraachuu jijjiiramicoom jechuun eegee jechuun kiyyaa guddaa jechuun adeera sanii wajjin dheeyite jechuun akkasuma duraa qabuun waan galata ammaa sii goote jechuun akkasuma makiinaa tanillee jechuun makiinaa boo atuuni kafaltaawii in kafalu anu ferutti daamaa jechuun waan isin jechuun simba bar jiraachuu dadhabnee lubbuun tuma akkatti haatu nu kuma qabnaa mira daawwattoota keenya illee kuma qabanii mira kabaltu medho nutti ni daamaa wama isin fesusan jechuun yoo guutuuf jechuun barbaate akkuma feetaan godhattuuqa bal lubbuutan jechuun nu xaarte bar nu xaarte nu gammachiifte bar nageen harkachiifte bar hafuura nu fudhachiifte bar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan tanyita onni raaqata bakkuma isin jettan isinaagee socha arra kunoo baar biratti arkama baar biratti wanniin arkamuuf inni isaatu jechuun na barbaade jechuun karatti illee na dhufee mana sanillee jechuun egaa halgadda jechuun achirraa deeme jechuun ani dhaquu sodaaddeetiin inni jechuun akkuma asittiin dhufa jettiin na dhufe jechuun gammachuun na dhufe anillee gammachuun isa jechuun bira ol seenee jechuun isin haasa'u jira daawwattoota keenya hedduu takkaan gammadee isinillee baga gammaddanii walumaanuu baga gammanne eegee jechuun miciyoo san jechuun jaarsuma jechuun guddaa san jechuun irraa qabsiifte eega boona alhamdulillah rabbil alamin salaamtaa amba jechuun bar gammachuun na jira gammachuu ajaa'iba eeguma isa san irraa qabsiifte abo beena diisaaqi eega hidhaaraan jechuun hidhumaanuu bar harkeetiin jechuun Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffata baganuuf jiraatan nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu alhamdulillah summa alhamdulillah daawwattoota keenya rabbii guddaaf galata rabbiif galanne haa ga'u namni waan itti rakkate rakkoo san hogguu furame haaliyan jalqaba irratti rabbii nagayaan isa jiraachisee rakkoo san isa garsiisee rakkoo san keessaa isa baaseef galata galchuu qaba alhamdulillahi rabbil alamin rabbii guddaaf galanne haa ga'u rakkoo meeqa keessatti wayi isin goona osoo ja'anii rabbiin keenya guyyaa irraatiin nu eegee adawwii guddaa cilee kasala fakkaatu kasala jennaan kasala nama ijjatanaan akkana laaluun si sodaachifte garaa jabaanneetuma gaa jennee jala deemnee hidhamnuus waanu godhaniis duraanuu maal keessa jirraa miti jireenya irraa tasfaa murannee jirra ilmaanuma keenya keessa nutti hin dhufin malee enne obboleessi keessan gaa jee baar jala deeme rabbii guddaaf galanne haa ga'u irra aanee kunu akkana gammachuun yaa akhi alhamdulillah akkana fuula keessan taa'ee dubbachuu jira ballo bara waan takka tareen asin dibeeta adeerim coosati mee isera isa jechuun hedduu takkaan jechuun ittiin gammadee amma isirani rijaala dhiira namaa dhugumatti dhiira jechuun haa galatoomu miciyyoolleen haa galatoomtu jechuun galannis jechuun bira dheeneetiin jechuun galata sii galchaa mura jechuun waanni biraa jechuun hedduun jirtu maali jechuun hedduu takka jechuun ani na gammachiifte duraan akkana seene duraan maaliin see jechuun kanuma jechuun si kana jechuun waan biraatti godhuuf takka akka biraa godhuuf deemtu see daawwattoonni keenya duraan illee akkasuma hojii seenanii jiranii garuu amma jechuun amma eeguma jechuun kiyyaa jechuun shayxaana guddaatan kiyyaa iblis guddaatan jechuun irraa qabde eegan irraa qabsiiftan adeera siiti bisinis alhamdulillah rabbil alamin ani jechuun bara kiyyaa jechuun achitti maliidhaatti gugeessitee agarsiiftu kiyyaa hidhamee jechuun harkaa miila hidhamee taasisan hogguun agarsiiftu hedduu takkaan gammadee akkaan ta'uun dhabee jechuun silaa jechuun adeeruma sanii fi miccoo sana bira nageessite jechuun hedduu takkaan jechuun nin galateeffadhaa jeetiin daawwattoonni kenyallee galateeffachuu qabaa adeera siisaniis isiilleedha ani garuu isiisan jechuun waan gartee duraanaatii sana waan beetallee gooteefan ana akka kiyyatti ana akka bal'ootti waan beetallee gooteef addisa yoo guuteef ana amma jechuun dhugumaanii jechuun ittis gammadeera
yoo feete boo fuudhiu nagaa barbaade naaf hin jee fuudhiu michoon sun takka dhiisanii daawwattoota keenya kun dhugumatti jechuun waan magaalaa kana keessatti jechuun nuti jechuun taane daawwattoota keenya quba qabdanii akka jechuun uummanni sheeyxaanni kun uummanni haasinni kun akkana godhe quba qabdanii baariis ta'e fatihaas ta'e nama biraatis jechuun warreen akka jawaatii kana jechuun warreen akka raajii kana jechuun warreen magaalaa kana warra furmaate akka magaalaa garagalchan quba qabdanii garuu eega gurbaan guddaan sun guraa qabame ani jiti jaan dhaqee jechuun mana hidhaa san keessa guruu nagarsiisa baarii hokkuusan jechuun miciyyoon jechuun yoo heerumte taa heerumtu amma ana kisa jecha amma heerumtu yoo fedhe jechuun karaa ni kaasin oofeen ni kaasin godhaa'u maal qabaa rakkoon qabu ni gammanne bar ni gammanne daawwattoota keenya akka taanuu dhabne gammanne baariyo waa'ee dhalaa maqaadhe akkasi qiyaamaa buusuutu banni gammanne jiruu tana jiraachuu dadhabnee duraan bara jiruu jiraachuu dadhabne tana barachuun amma nu jiraachuu jijjiiramichoon jechuun eegeechuun kiyyaa guddaa jechuun adeera sanii wajjin dheeyite jechuun akkasuma duraa qabuun waan galata ammaa sii goote jechuun akkasuma makiinaa tanillee jechuun anaan kafala maare makiinaa boo atuuni kafaltaawii hin kafalu anu ferutti damaa jechuun waan isin gosoon simba bar jiraachuu dadhabnee lubbuun tuma akkatti haatu nu quba qabnaa mira daawwattoota keenya illee quba qabanii mira kabaltu medho nutti ni daama wama isin fesusan jechuun yoo guutuuf jechuun barbaate akkuma feetaan godhattuuqa akkuma feetaan godhattuu bar lubbuutan jechuun nu xaarte bar nu xaarte jechuun nu gammachiifte bar nageen harkachiifte bar hafuura nu fudhachiifte bar alhamdulillah rabbil alamin akkuma nuti hafuura fudhannetti daawwattoonni jechuun hafuura fudhatee isii tana jechuun aaddi duraan seentee san siis ta'ee fatihaas ta'ee aaddi san guutaa fi jechuun jira bara wayina qofaasa gammachuun isaan biraas hedduu jira bara jechuun gammachuun daawwattoota keenya waa'ee wa'adasii hilaa ammatti cinaan illee ilaal xiqqishoo namni kana waa namaanii tuqaame waan takka maggaa shakkiiti yoo taate malee hilaa ammoo waan kanaasanii addaan hin beeyne tuni dhugaadha wooma feete yoo taate daraartuu waan taame harkattuu boolubuu teenyoo taate maali wooma feete wanni waan kana na jechisiisu maali beeytanii isiin tarii mee waa'ee irra guddaan anaas haa ta'u daawwattoota keenyaas haa ta'u balloos haa ta'u wanni shakku jirru waa'ee jaalalaati waa'ee jaalalaa dhugaadha barkuna salphaa akka nama tokkotti bahaar harkachuuf jettee waan kana goote akka nama tokko kophaasii odoo haate uma adeerasii nama guddaa nama jabaa namaas keessa dhageetii qabu dandeetii qabu nama balloo guyyaa deengaddaa ka dhufte jarreef dura dhaabbatee fannisee jechuun ani akkaan itti beeku hulaatiyya namni akkaan itti beeknaa beekaa hulaatiyya dhiiraa dhalaan dhuftee dhodhooyitee baareessee irti jettu sani balloo saahiba kiyyaa balloo obboleessa kiyya kaniin ani magaalaa tana keessaaniin qabajuu isaa ulaa tana duratti isaa fi ijoollee gargar facaasanii ulaan tiyya san eenyuun akkasi kabajaa argatte isaan jechuun adeerasiitiin ulaan tiyya san eenyuun akkasi kabajaa argatte naati bakka meeqa deeyilee himanne aboo himannee jechuun warrummaan biyya tanaa jechuun nu jalaa dhaga'uu dadhabee jechuun daawwattoonni keenya jechuun bakka hundaa jechuun warra asii kanatti himee jechuun akkas godhaa kana godhaa daawwattoonni keenya waan jaawwaan nuti hin godhinni qabna maan dalagin ammoo maaltu kana dalage nama keessaani akkasii daawwattoota keenya rabbiin gaafa waasi nama si erguu fedhe akkuma fedhe si erga shangamu dura eessan gua turte waan bilisatti akka kunoo baarii fi balloon hawaasni magaalaa tanaa karaarra rafu godhate namni nu godhe daraartuun arrallee ani bar seenaa takka taniin qabu meeqa hangamma duraa kana jechuun ati hirmaan siitu fi siin tunu eessan irraa turanii nama jira hangamma duraa kana bari sodaadhe hanga kana nyaadhamne hanga kana barnoo eessan irraa turanii akka amma nu gammachiisan kana silaa duraan nu gammachiisanii daawwattoonni keenya wayii kana yaaddaa wanti wayii kan yaaddu waayee ummata kanaa wajji wal quba qabdi jaanii arrabsanii waamaan na godhanii mee baarraa bara wagguu takka illee silaa anuma haasa'ee ta'u bara maaliif beeta ani waan takka tachiin tanin jiru gammachuu hangana hin qabne jechuun anillee gammadee daawwattoonni keenya illee gammadee hangam duraa kan irraa turtan jechuun arra jechuun deebitee jechuun wooma kanaa jechuun isin adeerisi jechuun akka nu godhuun kuni hedduu takka jechuun qalbii nu gammachiisanii mataa ol qabannee jechuun bakka feene magaalaa harka jechuun deemuu harkannee jechuun gurbaan jechuun adeerisi jechuun akkuma feetanitti deemaa guu jettee naa himtamma isa nagarree isa nagarsiiftaa isa jechuun hedduu galata guddaa nu biraa qaba maaliif nama kanaa kana barree jechuun itti maxxanuun dirqama wajjinis jiraachuun dirqama walii jechuun qawwani takka illee nu ragahu takka jiru inshallah jechuun rabbii gaditti jechuun nu bireeranii michoon tunis hedduu takka galata harkachuu qabdi haa galatoomtu naas hin jee
isinillee jechuun hedduu takka jechuun koomenti jedhatu waan gaggaarii barreessaa fi micoon yoo baadha harkattee jechuun na harkattu yoo heerumtee isaa heerumtu kun rakkoon qabu cinaa jirraa birra jirraa daawwattoota keenya isinillee bira jirtanii hedduu takka gammanne yoo gachuun achi gadi yoo lubbuu teenya barbaadeewu haa fudhattu maal qaba haa fudhattu lubbuu isaaniitu jiraachuu dadhabne jiraachuu dadhabne daawwattoota keenya isinilleen galatooma ulfaadha warri amata guutuu waliin rakkachaa baatan warri amata guutuu waliin cinqamaa baatan namni rakkoo keessa qaamaan jiruu fi namni halaala taa'ee rakkoo namaatii cinqamu tokko miti hoggu takkallee isiniin nu caalaa cinqama baba gatai Hamza khiyya khanin takka khararra gabbasu sodaadde arra gammadee ko video ne galle nan injayna Hamza khiyya ani mucaan khiyya yoro idduna jala deem jolleen tiyya akkasuma ganama na hojii baate sawoi manarra ammoo maaltu naqunnama waan juufin jollee tiyya ganama bee galgala faatti gala irra guddaa biraa hun jiru kana jala iyyuu dhiisee deem arra anilleen kun gammachuun Hamzaallee fuudhee waliin deemuun jira sanumaa fi daawwattoota keenya dhugaadha isinilleen hedduun wajjin cinqamaan waliin rakkachaa dhiiroo akkamtaa maaltu qunnama maal keessa arra maaltu irra gaya jechaa turtanii saanunda kunoo rabbiin sababa daraartuu nu ergee rakkoo san keessaa nu baasee isinillee rakkoo keessaa baasee dhugaa rabbii dubbachuuf ani fuula keessan taa'ee seeqaa dubbachuun yoo xiqqaate waggaa lama seeqaa qoflaa dubbachuun haasa'uu gadiifne waggaa lamaan kana maaltu kan nu godhe keessi kun nu gubatee dirqiidhaan ni qofalloo inni qofli dirqii sin dhufu rakkatee cinqamee wanna juu hoggoo akkam qofli si dhufu kunoo akkana faa jennee arrabooda qoflaa viidiyoo guutuu gammachuudhaan isin gammachiisuuf warra nu hojii rakkachaa bee isin gammachiisuuf akka fuula keenya irraa agartanitti gammachuu qaba waan juu agartaniif akkanatti isinii dhufne waan biraa harkanneetii miti haala jireenyaa bakkuma kalee garuu nagayaan isinii kanaa waliin dubbachuu yaada gaarii dabarfachuudha harkanne isinoo maali gammadne gammanne tasgabbooyne isinii wajju qoflaa taphachaa fataa zanaa jechaa haasoynu isinillee ni gammaddan akkasii baga rabbii isin caalaa daawwattoota keenya baga rabbii isin gammachiiseen jaa dhugatti an hawaasa Oromoo hedduu takka warra nu jaalatu akka nu jaalatanis arkeetiin jira kanuuf cinqamaa baatan kanuuf rakkachaa baatan kutaan osoo hin jiin amantiin osoo hin jiin guutuun keessan akka ilmaan abbaa keenyaatti nuuf dhimmamaa turtan keessuma keenyallee kutaa fi amantiin Oromoodhaa malee wallahi nu biran jirtu walqixa jaalanna itaan harargee jaaladhuun kutaa guutuu jaaladha itaan hangaan islaama jaaladhuun obboleeyyan kiyya amantii biraa qabus guutuu isaanii hangas takkaan jaaladha saniifuu nuti Oromoon nu tokko jiraadhaadha akka ilmaan abbaatti amantii qabdaniin namuu du'aayinaaf godhaa turtanii koomentii teessan takka takkattiin beeka saniifuu baga rabbi isin gammachiise ammallee gammachuun teenya tatti fuftu rabbi haa godhu waan nu gaddisiisee isinillee gaddisiisa rabbi nurraa haa qabu akkana gammannee kunoo fuula keessan taa'uu jirra asumaanuu daawwattoota keenya warra nuuf rakkamaa bee rabbiin rakkoo takkallee isinirraa haa qabu warra nuuf cinqamaa ture rabbi cinqii takkallee isinirraa haa qabu warra nuuf rakkamaa ture rakkoon takka isin hin qunnamin gammachuu malee rabbiin fayyaa teessanirraa isin haa gammachiisu urmii teessanirraa isin haa gammachiisu umurii barakaa qabdu rabbi isiniif haa kennu riskii barakaa qabdu riskii alaan rabbi isiniif haa kennu akka biyya abbaa keessaniitti fayyaan baataniif fayyaa milkii riskiin biyya abbaa keessanii rabbi isin haa galchu warri amiin ka dhukkubsatullee rabbi nuuf haa fiu wallahi dhibdee adda addaatiin obboleeyyan kiyya warra qilleensarra na beeku ka dhukkubsatu rabbi fayyaan isaan haa gammachiisu warra rakkoo adda addaa keessa jiru rabbiin gammachuudhaan rakkoo san bira isaan haa dabarsu kanu beeku ka hidhaa mana hidhaa jirullee rabbi hidhaa nuuf haa baasu warra obboleeyyan keenya obboleeyyan keessan fuula rabbii isin duraa deemanillee rabbii warra jannataa isiniif haa godhu warri haadha abbaan kara fuula rabbii duraa deemellee haadha abbaa keessa warra jannataa isiniif godhee rahmata isaatiin isinillee boodaas irraa deemuuf teessanii warra jannataa isin godhee jannatal firdoos keessatti warra waliin gammadu rabbi isin haa godhuun jaa warri haadha abbaa qabdan haadha abbaa keessa rabbi umrii isiniif haa dheereessu haadha abbaan kiyyallee ni jira rabbi umrii naaf haa dheereessu amiin akkana gammachuun akkana bar haadha abbaa keessanillee rabbi umrii isiniif haa dheereessu haadha abbaan kiyyallee ni jiranii rabbi umrii nuuf haa dheereessu akkasumatti warra biyya ambaa keessa taa'ee nu daawwatu fayyaadhaan gammachuudhaan
rizqiin haadha abbaa keessan biratti isin deebisee rabbi isin gammachiisuun jaa warra ardii oromiyaa irratti akkasi gabbu'ee zanaa fataa jee waliin gammadu rabbiin waa godhuun isinin jaa obboleeyyan kiyya gammachuun teenya wal faanatti fufti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.